Walaa junuban, ammallee bakka salaataatitti hin dhiyaatinaa haala janaabaa qabaattaniin, illaa caabirii sabiil, yoo nama karaa keessa taru taatan male. Kanaan hiikutu irra caalaa jedha. Amma kana boodan ma'anaan aayataa: yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa jara Rabbi dhugo oomsitan, laa taqrabu almasaajida lissalaah, hin dhiyaatinaa masjiddanitti salaataa jettanii, musalliina fiihaa, haala masjida keessatti salaattaniin, wa antum sukaaraa, haala machooftanii jirtaniin hin dhiyaatinaa, hattaa ta'lamuu maa taquuluun, haga isinirraa galee beeytanitti waan jettan. Walaa taqrabuuhaa aydan, ammallee salaatatti hin dhiyaatinaa junuban, haala janaabaa qabdaniin, hattaa taghtasiluu, haga dhiqattanitti, illaa caabirii sabiilin. Caabiriin kun haala irratti nasabama, innillee haala cehoo karaa taataniin male, balbala tanarraa balbala tanatti yoo ceetan malee jedha. Qaala wal caabiru sabiil almujtaazu maarra wa qax'an, nama balbala tanaan seenee cehu masjida keessa dabru. Yuqaalu cabartu xariiqa fa ana acburuhu cabra wa cubuuran jetti jedhe Arabni. Hattaa taghtasiluu jechi jedhu kuni gaayatun linnahyi an qurbaani salaah, bootanii dhooggaan salaatarraa itti dhumu. Namni janaabaa qabu tokko salaatarraa hayni inni itti dhooggamu haga dhiqatutti. Eega dhiqatee salaatarraa wanni dhooggamuuf hin jiru. Eega dhiqatee ammallee bakka salaataa masjida irrallee wanni dhooggamuuf hin jiru, yoo ka mudaafin itti qaddaru taate. Wal ma'anaa laa taqrabuuhaa haala aljanaabati, salaatatti yookiin masjidatti hin dhiyaatina haala janaabaa qabdaniini, hattaa taghtasiluu, haga dhiqattanitti jechu. Yoo dhiqattanoo masjidallee seenaa, salaatallee salaataa jedha. Wa in kuntum mardaa yoo taatan jedha, dhukkubsattoota, nama dhukkube, nama baay'ee, jam'i mariidati, nama dhukkubsate tokkochaan mariid jedhaniin, nama sadihii fi sadii oliin mardaa jedhaniin, dhukkubsattoota jechuudha. Almaradu cibaaratun an khuruuji ilbadan, afaan Arabaatitti dhibee jechuun qaamni ilmi Aadam kuni ba'uudha. Akkaataa silaa qaamni ilma namaa ta'uu qabu, ho'i isaa dabalee yookiin qorri isaa gabbu'uudhaan, hokkoluun, akkaataa namni itti jiraatu irraa adda ta'uudhaan. Wahuwa alaa darbeyni kathiirin wa yasiir, dhibeen turreen lama, takka jabdu, takka laaftu. Walmuraadu hunaa an yakhaafa calaa nafsihi talaf, dhibee nama Rabbiin kenna asitti dubbatu kuni qaama wahiittu narraa bada yookiin nafsee tiyyan na bahaa sodaate yoo bishaan dhiqadhe. Aw darara biisticmaali ilmaa, yookiin ammoo dhibee faanatti tura, na darara yoo bishaan kanatti ka fayyadamu ta'e, dhibeen kiyya kun asiin ji'a natti dabala, guyyaa natti dabala jechuu sodaata. Oo kaana daciifan fi badanihi, yookiin dhukkubsate qaama laafee bakka bishaan jiru dhaqee fudhatuufaa dadhaba. Dhibee qaba ofii. Namni fayyaa qabu dhaqeetuma bishaan fudhatuu danda'a. Inni immoo waan laafinna qabuuf, dhibee waan itti jirtuuf, dhaqee bishaan san fudhatuu dadhaba. Nama kana namni nu dhibamaa jennuun. Hasan al-Basriin faa namni dhukkubsate tokko du'u haa du'u malee qaamuma haa dhiqatu jedhaa, kan hadiisa Rasuulaattu jedha. Wamaa ja'ala alaykum fi ddiini min harajin, ee bishaan bira jira. Nama ganda ufiititti, warruma ufiititti dhukkubsate. Bishaan yoo dhukku kaa dhiqatu tahe bishaan ajjeesuu danda'a yookiin dhibee itti dabaluu danda'a. Akka nama amma zamana keenya irra ashaganfaa ijafaa baqaysanii. Rabbi Qur'aana isaatiin wamaa ja'ala alaykum fi ddiini min harajin, ibaadaa keessatti nu cinqaa isinirra hin kenne jedha Rabbi. Walaa taqtuluu anfusakum, uf hin ajjeesinaa jedha. Yuriidu Allahu bikum al-yusra walaa yuriidu bikum al-usra. Ani isinii laaffisuu barbaada malee isin cinqaan barbaaduuhi jedha. Yoo waddaatuu hin danda'in kalaas ka dadhabe jennaan, nu dhibee Rabbi addan baafne, dhibee tana tanan jenne, dhibee jedhe. Dhibeen sun dhibemmaan argamnaan kalaas ka xabiicaatti an qorruma hin dandeenye jedhee akkanuma fincaanummaan faa itti guddatuuf dhiqatu, laa laa, kanaa miti. Lakki, maal sodaata? Maal ta'e dhiqatee hin du'e? Halkan janaaba'ee subhii ganama dhiqannaa sodaata. Maa sodaata? Eega janaaba'uu barbaade galgala ho'ifatee firiijitti haa qicatu ka ganama inni gadhuu eega sodaata. Hin tayaa. Maali maqaan feermuuzatti qicatee ganama haa dhiqatuuni ka. Waan balleessuu hedu isa beeka haa galgala lafaa kaayatu. Aw calaa safarin, yoo dhukkubsattoota taatan yookiin imala karaa gubbaa jiraattan, karaa deemtan jedha. Fiihi jawaazu tayammumi liman saduqa alayhi ismul musaafir. Ammallee maal argisiisa aayanni kuni? Namni maqaan imala jedhamu isarratti dubbatame tayammuma godhuu hin danda'a yoo bishaanitti fayyadama dhabe, yoo bishaan dhabu taate. وقد ذهب الجمهور إلى أنه لا يشترط أن يكون سفر قصر. إمالي ربي أما ستي دبتت كوني imala salaanni keessatti gabaabsamu ta'uun sharxii miti jedhan. Homa maqaan isaa imala jedhamu baanan kalaas. Waqaala qawmun laa budda min dhaalika jedha. Warri gariin imala sooma keessa nyaatan, imala salaata keessatti gabaabsan tahuun sharxii jedha jarri. Rabbi immoo hin qayyanne. Waqad ajma'a al-ulamaa'u alaa jawaazi tayammumi lil musaafir. Garuu akka ta'etti illee ta'u namni karaa deeme bishaan dhabnaan tayammumaan salaatuun hin hayyamamaafi. Waqtalafuu fil haadir, namni biyya jiru hoo danda'a? Qammaan ganda ufii jiru, warruma ufiititti oorruma dhaqee yookaa oddomatti jaartima biratti tayammuma godhu. Abbaan Haniifaa faa, Muhammad ibnu Hasan faa, أنه يجوز في الحضر والسفر، يعني ملا في كانت اللي. إمام الشافعين أمو لا يجوز للحاضر الصحيح أن يتيمم إلا أن يخاف التلف. Namni ganda jiru ka qaamaa fayyaa qabu tayammuma godhuun isaaf hin hayyamamuu yoo lubbuun na bayaa sodaate malee jedha. Bishaanitti fayyadame lubbuun na bada, anin du'a, qaaman narraa ir'ata jechuu yoo sodaate malee hin danda'amuu jedha jarri kun. Nu mazhabni kenna mazhaba Shaafi'iiti, akkam gootare? Aw jaa'a ahadun minkum, yookaa yoo dhufe tokkoon keessanii jedha, min alghaa'ix, sagararraa, bakka sagaraatii dhufe, mana fincaanii seenee mana fincaaniitirraa bahe. Gaa'ixa jechuu kana Arabni almakaanul munkafidu, lafa akkana gadi dhooqaatiin gaa'ixa jettiin. Isuma ree mutma'inniin munkafiduma sanii. Wal maji'u minhu kinaayatun anil hadath. Lafa dhooqaa, lafa diriira irraa dhufe jechuun qaayidaa Arabni wayita sagaraa baatu lafti isaanii gammoojji'i badhee keessa achi namarraa fagaattee lafa dhooqaa seentee akka namni gamaa gamanaan argine achi keessatti sagaraa baya. Bakka inni taa'u saniin aslii lugaatitti gaa'ixa jedhaniin, lafa dhooqaa jechuu ma'nan isaa. Eegasii waan namarraa ba'u ka namnitti achitti dhaqee baafatu san illeen gaa'ixa jetteen arab. Isinii galee? Gaa'ixa jedhanii nam. Jam'iin isaa giixaana yookiin aqwaaxa jedhaniin. Lafa diriiraa jechuudha. Ija namaa jalaa achi seena. Amma maal jedharee Rabbi? Aw jaa'a ahadun minkum, yookaa yoo dhufe tokkoon isinirraa tahe, min alghaa'ixi, sagararraa yoo dhufee jedha. Ammallee aayanni bakka nama dhiburra geette kunu. Bakka tana irratti haa bullu, mee asuma irratti buluu nu wayya. Xiqqo fuula guura kuni, waan irraa ba'uun hin danda'amne baay'ee nu oofa. Yeroo biraa laaluu barbaachisa. Khilaafa guddaa itti jira.